Haadha Hussein rajaa wayii nakkeen nimee dafii hamba keessaa fi gara dubbii hambaa gabbaya. Abbaa Hussein odhaame qorsoota nallee nyaadha buna kanallee isinitti achi kennamee fachaa dhugeera. Bunni jabaa kun hodhaame dhugaa'e. Maal haadha Hussein silaa hambarana doomama dhugaami yooma takka. Saani dhaluuti deeqaata jageessa laalaa doomama dhugaa. Abbaan Umar dhufee kalee maal jedha dubbii wayiitiif na soqa. Kalees Abbaan Umar dhufee jaarsummaa wayiitiif isin soqa. Isin agarre. Lakka abboo waliin agarre maalani dubbima intalaatiif asii achi na oofani maalaata innillee waa kennuu heddaa laata moota namaa wayiiti. Na baraan dubbima intalaatiif asii achi na oofani. Mucattii taa'u rabbaa kitaabee takka kennuu hedan jedhan. Abbaan kitaabee itti heeruma geette qaba haftuu qaba ijoolleen ammaa gadi hin dhaabattu eenyuun fanna soqaree. Kitaabellee isin soqi Abbaan Umarillee isin soqa. Dubbiif na soqanii maa dubbiin keessa hin jirre waami oofti. Dubbiif na soqanii saniif akkana ganamaa galgala barriitti yaddeemanii na soqan. Dhugaamee yookiin isin waamanii hin deemtan. Haadha Hussein ammaan dubbii hambaatiif gandarra deemaa hin jiru inni jiyoodheen gadda ol gahii hin baane birrii 25 naqaxxaate amma sabsabaasan deemaara yoo dhufanis gaafatan mana hin jiru jedhiin. Yeey! Wayyaa! Nagaa fayyaa! Haadha Hussein. Kararra achi fuudhu Hussein! Kararra achi fuudhu! Isaanillee achi fuudhu! Burcuqqoo abbeetii kanallee achi fuudhu! Fayyaa qabdanii! Nagaa qabdanii! Wayyaa qabdanii. Namitti nagaa ittiin dheeressinii mana hin jiru deemaa jedhiin. Baay'ee jedhiin. Abbaan Hussein mana hin jiru.